Amma waan siin jee godhi. Waan isin jee godhi miti. Waan siin jee Yoo na godhi. ati na jaaltu. Takka as jeeseetuma duutummaan ta'e mana kana keessaa barbaadi waan siin jee godhi. Waan isin jee godhi miti. Ammaa tana waan siin jee godhi. Dafii ol ka'i huccuu firaas. Huccuu firaasi. Ol ka'i. Jaan rabbii na jaalattu. Ol ka'i jaalalti teenya kanaas jaalala. Mucaa soomana rabbii ta'e. Soomana hin beeku hin soomanne. Soomana guyyaa sanii kana soomana kanaaf hin soomanne. Hin soomanne. Warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo tokko qaalii fi jajjaalatamtuu ilmaan Oromoo. Arraan tana urjii tufta jedhamtu miciyyoo sanni beektan isii sanna mana geelee isii dhufu jirti. Isiin arraan tana duraan fireendi tiyya turte na gubbarratti osoo nan jiru nama biraatiin deemte jechuudha dhaga'ee ija tiyya illee harkee jira. Mucaa tokko isin inni beektan Musaab Jaama mana geelee isii dhufu jirti. Anis akkuma mana san dhaqetti achi jirti isii dhaga'ee arraan tana isin isa dhufu jirti. Asitti biraan kee ajaa'ibaa godha. Isin hundinuu biraan keessan booda laaltan nu faana tura hangasu. Yalla ciao. Kalaas amma dhufu jirti hanga isiin dhuftu anis kaameraa kiyya dhoyfadheetiin eega wayita isiin dhufte achi booda waliin ilaaltan kaameraa kiyya dhoyfadheetiin isii eegaa jechuudha kunoo akkuma gartan kana kaameraanis ni gartan kaameraa dhoyfadheetiin akkasitti isii eega kalaas wayita isiin dhufte waa irratti hojjedhu ni gartan hanga sun faana tura akkas. Ni eega jechuudha. Hanga isiin dhuftu taa'eetiin eega arraan tana waan isiin gurbaa saniif deemtuuf gurbaa san jala deemtuuf guutuu isiin hin gaafadha. Hanga isiin dhuftu asumatti eega nu faana tura isinis kaameraa dhoyfadhee jira. Akkas. I turtillee ayyee xiqqoo ni turte hanga isiin dhuftu cal jeetuma asumatti eega wayita isiin dhufte ilaalte jechuudha. Akkasi. Maali maatu turti dhiyoo hin dhuftu? Waamee oolumaan eenyaayyee. Haa dhuftu gaarra. Irraa dalaga gaarra intala isin isii dhaabu haa dhuftu. Wooma isin gurbaa sanii hojii jechuun. Haa. Haa seeni hala seeni. Ol seeni. Boo maal olaan bantu? Eenyu jira bara keessa? Caaltu na. Caaltuun jirtu ta'e. Taa'e maa ati maal si goote? Kottaa waan si godhu ilaalta. Haati manaa eessa jirti? Haati manaa jirtu hoo gatta'e. Haati manaa jirtu? Hin jirti. Eessa kutte? Haati manaa Abbaan jirti. wanti nama? Abbaan manaa jirti asiis dukkaana gabbee hoo gatta'e. Dukkaana gabbee. Ati eessa as jirta? Bakkaan as jiru nan gaafatiniiti hoo gatta'e isin jedhee. Gattaa'ee maali hin taa'u? Gatta'e kottuti caltii hoo gatta'e. Maali lolli reetu? Ol ba'e gatta'e maali lollini waan dalagu jirti beektaa hoo gatta'e. Caltii. Asumaan taa'aa maali? Akka isin dhuftu. Hanga isin dhuftu isee jedhuuf jecha. Isee maali isin dhufee maali? Maali sirraa feetire? Waan fedhe fedhe ati maal asii maal asii gootu maal asii? Maal asii goota ati maaliif jirta maal dalagu jirta jechuun gurbaa hojii deemsan maaliif gurbaa sana hojii deemta? Gurbaa kamii wajjin deeme? Gurbaa wantaa san saayiba keessa maaliif hojii deemta? Maal irraa qabda gurbaa seerra? Ammoo maal irraa qabdi siin jaan eenyu baamtate eenyu wajjin deeman? Nama kamii wajjin deeman? Gurbaa hojii deemu jirtu san kam yuutuubii irra hojii jirtan san maal gootaa isa sanii hojii deemta? Amma maal maal siste? Maal sittee? Hayi mujaahid maal taatee lolta? Maal taatee loltaa miti garuu hojii teessan harkee lolu jiraate. An maal sitte an dhiiraa miti inni hoo maal? An dhiira inni hoo maal? Inni sun maal inni sun maal? Dhiira ni illee yaani kamii haatitu jirtu kun isa jechuun jirta sanii filan illee dhiira siin jee maal yaani? Musaab san musaab gurbaa hojii deddeemu jirtan gurbaa yuutuubii teetirra hojii yaa'u jirtan san gurbaa sun maaliifi hojii deemta an maaliif sitte? Gurbaa kamii wajjin deema isaa afaan raasuu maal taate gurbaa kamii wajjin deeman? Gurbaa musaab jaanii san kan musaab jaanii san sanii hojii maal deemta? Musaab eenyudha Musaab? Musaab hin beekaa boon. Yuutuubii kan jalatti arge isa maaliif hojii deemtaa sin deeman an maaliif sitte isa hojii deemta dhimma. Hai hai Musaab Musaab kamii wajjin deemutti jira boon. Musaabii kamii osoo beektu kana hin Laa hin beekne. loliin kaa kala sagalee qabadhu natti. Hin lolinii miti bar waan lolchiisaa jira an maaliin sitte amma sanumatti naa baasi. Maal taasa maali qoyi. Maal taateef jinni boqotte naa Maali baasi sanumatti naa baasi. namaatu natti qajeelcha Laa namni sun na qajeelchuu miti Hai waan urjoos ijatti yaan deegaru arge. urjoos deegaru sin jaani. Waan inni ijatti yaan arge. Urjoos deegaru sin jaani maali? Namni hojii asitti argate naan ta'u hin jiru. Maal ati maaliin sitte uuma sitte bichaa nani. Wanti kanatti hin taane mujaahid maal taate? Yaani ni quba qabda khalaas agartee jirta mi viidiyoo. Argee jira. Musaab khalaas hin kaadu maaliif si kaadu jechuu agartee jirta mi viidiyoo. Maal naan jee guyyaa meeqa guutuu agaru jirta. Viidiyoon na deddeebi'eeti mana kiyyatti mana gurbaa keenyaa tokkotti na deddeebi'ee khalaas achi na eega dawwalanii faana irra na yaamanii akka yaani usaniitu waan akkana akkana jira jaanii san malaan na yaamanii waan meeqa natti haasoo turan tamaam yoo viidiyoo agartee jiraatte jechuun hin jee beekadhu. Khalaas ati yaani viidiyoo agartee hin saddaqiin kaa an jechuu afaaniin inni deddeebi'ee urji sin jaaladhamaa jennaan daawwattoonni kiyyalleen jechuu koomantii jalaanii waa naa barreessan maal naan jaan urji mucaan kun miskina dhugaas jaalate nama ati Miskiinummaa isaarraa hin jaalattu dalagu. Miskiinummaa isaarraa hin dalagu. hai miskiinummaa sarara dalagu Miskiinummaa mujaahid narraa isaarraa hin baasa dalagu. narraa baasa Maal ati sirraa ati baasa? telefoona maali block na goote maali Telefoona kiyya maa block na gootaa? Maal Telefoona block kee ati si gurbaa sanii hojii deemtu si garraaniin dhageenyaanii ijaanii garraaniin block si godhe. Hayyee block na gootee miree Kalaas inni kafee hojii deemu mirga qabu sanii achitti Mirgan taa'e. qabu, mirgan qabu. Mirga qabdu. Mirgan qabdee. Dhaabba- Atis kan isaa kalas. deemu mirgan qabdu. Kalas dhaabba- Naa si jaalata naa hojii deemta malee isaa hojii maal gootaa deemta? Kalas Maal? dhaabbataa dubbii natti si baasa. Ay, Dubbii maal irraa itti baasu naaf? dubbii. Maal itti naaf? Awwanni na lolchisu hin jiru. An karaan deemee dhufe dadhabeetiin jirna dhiisi boona hojii. Dadhabuu teetiif jinniin beeku ganaa ta tana booda si eeggattu waan biraati. Woomaan an sitti deebichaa itti naa baasi. Tanuma Wayyaa afaan Oromoo. Rabbii kiyya ni maal ta'e boo maal ta'e Waa dhageessi takka ni maal jira. ta'eef jinni waan Yalla kalaas dubbisa irraa koomantii illee argeen ture. Koomantii illee agartee jirte yoo Dubbee chaanaala ta'e hin kiyya barbaadu koomentii fi maal hin barbaadu. koomantii jala gasee miti ilaali boodaa La- koomantii gadhaa'ee sanii beektamii yoo hin La- beeknes ni hima. La, hin beeku. Allah yoo jilolin Na wajjin lolini miti bara. Na jaalattu moo na jaalattu dhimma karaa sin jaaladha bar dura dubbii natti si baasa. Ay, As sin jaaladha maal sin jedhe dubbii maal urjii sin jaaladha sin jaammo waa kabaanam sittuu mee dhuftee fudhattee as Hojii teeti gocha teeti waan ati itti jirtuutu akka ati nan jaalanneef kan adda naa baase. Yaa Maali Rabbi, jechuun ati na ammaa dhaabadhu. tana tilmaana adda baasi ara dubbii qorti Kalaas maaliif naan jennaan amartii inni nakkaa'e sanillee yoo gartee jira amar sanillee baase darbee maaliif jii dhaabbar sitti himaa dura dubbii narraa baasi. Eh? An nama na afaan dubbatu laa dubbiin abbaa horiidha. Na afaan dubbatini dura dubbii narraa baasi san booda waan Dubbiin dubbatu abbaa dubbadhu. horiidhaa kanaaf maarree nan galchan. Laa. Adda naa baasi homaa Adda si baasati dubbii narraa baasti san booda dubbadhu duwwaa dubbii dubbachuu feetu san booda dubbadhu. Dubbii takka Laa, dubbachuun barbaadu akkamitti ani. dhufeeti anis piraankiin isa godha jeeti isa yaamee jechuu inni na isin jaaladha jee guyyaa meeqa guutoon teessu jiraam didee hattaa isa harkaan itti fiigee tumina fakkaate yoo viidiyoo tiyya gartee jiraatten baanu jira. An saniif maarreen gara tan isin wal jaalanna jettanii achirratti waliin haasoytan arge malee ta isin piraankiif Kanaaf maarreen nan yaadni galchu. kun na cinqee jira. Na cinquu fi- Akka naaf inni akka naaf ati wal jaalni beekanillee. Eh. Obboleessa kiyya akka naaf jechuun nama hin jaalni beekta. Maaliif cinqina goota na urjii duuba jaalti narraa sirraa na qabdee jirte akkamiin ta'a kanas naaf hayyamii naan jee. Hin hayyamu jee dideetiin yaa urjii hayyamiif naan jaan koomantii anaa mucaan kun miskiina si jaalattee jira. Haa ati jaalaturra nama si jaalatuus irra si caalaa. Haa ati jaalatu sun booda si dhiisee deemuu mala. Minaamin naan jaanii koomantii irra naa barreessan saniif kalaas tamaam akkamiin jeen anis ni na waliin hayyameef hayyamuu mush isa hayyamuudha. Haa anumarraa callisu haa na dhiisu jechuuf si hayyameetiin jira. Ati Kalaas. amma karaa gabaabaa isa filatta moo na filatta laa ammaan ta'e dubbii barbaada isa jaalatta moo na jaalatta. Sin jaaladha akkas jaaladha. Na jaalattami? Akkas jaaladha duraanuus ni beektami. Eh. Kalas nama jaaladhu hin qabaa jeen itti himeetiin jira. Fudhachuu dideemi. Duuba kalas akka inni beekutti bar nama kana hojii deemtaa yoo ni fi akka ati beektutti namni si didee si fudhachuu didee kalas akkam gootere ati yoo ni fi kalas karaa kanan deemuu fedhatte karaa wayi osoo jiyaa jirru hayyee sumaatti deemaa bara anis karumatti deemsan. Ha? Maal jennaan inni akkasii na cinqinaani tamaama jee si jaaladheetiin jiraa jee malee ati maaltu si lolchise qoy dubbii namaa wakabaa namaa alaa wali guurtee guurteeti dhuftee mataa naan Dubbee namaatii miti waan inni ija tiyyaan harka irratti Ija keetiin gartee iyyee namninis gartee mi waan biraa sitti hime intala dhiira biraatti hojii deemtu maal goote jechuu ni jiraa mi anis bar nama waa beeku takka namaa waa si himee akka gartee mi anaaf itti wal jibbinu namaatu si godhe moo maal siitu nan jaalannee osoo anaaf fakkaate. An si jaaladha an osoo si jaalachuu baadhe arraa bakka ati deemtutti si hordofee asis si bira hin dhufne jechuudha. Isiitu an dhufu jira dhageenyaanii an dhufe Hayyee. mana kana dhufe. Hayyee Sani ammaan tana yoo na jaalatte waan an sin jedhu naa godhi. maal maal Sa'a maal ammaa tana keessatti. sin jaaladha duraan sin jaaladhu jedhe. Na jaalattaa mi eega na jaalatte hayi ammaan tana afaan rafe. Ha? Hayi ammaan hojii rafe. Na jira fi Ee ol ka'e. way way inni maal ta'e? Ol ka'e hojii yaafadhu maal ta'eef jinni irraa dalagu hayi lafa. Hay so na jira fi. Ol ka'e gaa ammaan tana mataa na hojii hayi Yoo si lafa. jaaladhu duuba si jira. Dirqama na hojii rafu. Jaartii ni kana godhate. Jaartii keetiif jinni hin beeku. Na jaalattaa mi? Sin jaaladha. Na jaalattaa mi? Sin jaaladha mooy araboo sin jaaladha. Maal jennaan sin jaaladha meeqa jaaladha haa kenna jira. Ni kaan kiyya siree irraa baatus Ni eega na kana jaalatte godhate. ol ka'e na hojii Wal rafe. jaalladha. Afaan Oromoo kana. Wal Hayi jaalladha. lafa. Hay hay numar Dubbiin- ta'e qabatti numar ta'e qabatti. Dubbiinis ol ka'e na hojii Waa rafe. kana danda'u. Allah haasoo kana danda'u. Ee dubbiin Noo hojii godhin. Ol deebi rafe. Ol deebi rafe mataa. Ol deebi rafe. Sa'a ammaa tana keessatti daffi. Hojii Hay baafadhu. hay beekaa. Hey. Hay. Beekaa jechuun miti arsitti dubbatu jira. Afaan Oromoo sitti haasoo jirani. Ol bahi rafe. Sin jaaladhaami. Ol bahi rafe sinti kalas mataan ol dukkubii ammaa tana waan Hay. Ee. Ol bee maal godhe sirra. Ammaa tana ol bahi rafe. Maal jira jedhee. La. Ol deebi. Kottu ol deebi. Sin jaaladhu. Ol deebi sin deebi. Kottu asitti ol deebi. Ana sin jaaladhu. Na dhiisi. Sin jaaladhu jinni miti. Nan darbin. Nan darbin. Ana sin jaaladhu. Ol bahi. Anaaf osoo hin jaaladhu. Na jaalattaami. Sin jaaladhu. Kalaas yeroo Sin jaalanni jaaladhu. hojii rafta akka na hojii rafta. Ana booda sin jaaladhu. Darbi. Duraa sin jaaladha. Ana booda sin jaaladhu. Na dhiisi. Ol bahi sin Harkaan deebi. nan qabatin. Hojii irraa baasi deebi. Ani hojii firaa baasee rafa. Gaddi deema. Ammoo. Ayya dafe ammaa Mucaan kun sun bonqaa kun. Qaaniin hin jirtu bakka kanarra. Qaaniin hin jirtu. Qaaniin hin jirtu. Ee isin tokko akkaan waan takka hin qaanfanne isin dura godhe. Siin na godhe. Ee isin dura. La ani anjabaa tokko si An jamaa fi jinni hin qabu. qabu. Haa harkaan illaa tana ol bahi jisee. Hin ciisu. Hin ciisu. Sitti haasoo jira bara. Natti haasoo jira. Ol bahi jisi. Na dhiisa. Ee, ol bahi. Nan darbin. Sitti haasoo jira ol bahi jisi. Nan darbin. Ol jisi. Maal ta'e? Hai. Ol jisi. Hai. Hin gadhi. Hin ciisu. Hin Ol ciisu. kaa taane. Deemsiisin jira. Hin ciisu. Na Deemsiisi. dhiisi. Na dhiisi. Hai. Maal asasa? Hoo deemachi huccuu baay'ee. Deemii maaltu fide gaa? Huccuu baay'ee. Ayyaachuu baafadhu. Na jaalattaa meeqa na Dhibbaa kun jaalattaa? deemachi narra hin baafadhu. Isa dubbachuu Hai, jira. hai. Deemi gadi. Rabbii jii maal na jaalattaa? Rabbii jii miti rabbi isinuu maal isin rabbi isin rabbi Gattaa gattaa dura gattaa. gadi hin taa'u. Dura gattaa mee Gadi hin maal taa'u rabbii heddamanii gattaa. Akkam gattaa ta'e? Maal rabbi sodaattu? Rabbiin sodaatu. Gattaa kottu. Eh? Gattaa rabbii heddamanii. Eh? Maal na jaalattaa? Si jaaladhe. Akkamitti kanaan jettare? Akkamitti kanaan jetta isinoo osoo na jaalattu ati isa sana wajjin deemte. Si wajjin rafaa duubaan. Ma. Na dhiisi. Kottu Na deemi. dhiisi. Na dhiisi. Wayi maal? Na dhiisi. Na dhiisi. Oh, wayi wayi wayi. Wayi akkamitti? Wayi na dhiisi. Na dhiisi wayi maal? Ana maal? Wayi maal jedhan akkamitti? Wayi ta'e ta'e utaalchisee qabu. Wayi maal jedhan akkamitti? Ana moo guyyaa Qal'isiise. Yaa guyyaa inni jaalattu. La si jaalachuu miti. Si jaaladhu kana sana wajjin si Akkamitti jaaladhu. kana naan jetta mucaa? Akkamitti kanaan jetta ati osoo na jaalattu maa gurbaan sana deemte? Duuba maali? Maali? Akkamitti naan jetta? Gattaa akkasuma deemi. Yoo jaalatii qabaatte kan naan jettaa mucaa Yoo jaalatti qabaatte miti. Akkaan akkana joosiin nama. Deemi. Mucaa irratti sodaattu. Mucaa inni tasgabbaa jiru taa'e haa Tasgabbaa maal maal jirti? Dura dubbina si baasu mucaa rabbii qayyitama. Yaa mucaa. Kana goon beetti deemti. Taa'e haa rabbii jimee gattaa'e gattaa'e dura. Maal gadi Mucaa taa'u? gattaa'e hojii asii haa rabbii jimee maal taate? Hin taa'u. Mucaa gattaa'e gattaa'e mee dura. Gadi hin taa'u. Gadi hin taa'u. Ammaa kana hin ciiftamu ciiftu. Sin jaaladamii Hin ciiftamu gattaa'e ciiftu. mucaa sin Hin jaaladamii ciiftamu hin ciiftu hin jedhan. gattaa'e haa mucaa rabbii. Ajee ciiftamu ciisa jechuudha. Taa'e haa sin dubbadaa dura waan hin Amma mataan ogusin qaba. Mataan ogusin. Waan isin jiru narraa baasaa. Laa waa takka maal naan jette? Maal naan jette? Gattaa yallaa gattaa haa. Maayyee maal naan jette? Gattaa sitti dubbaddaa. Maal naan jettaan jedhan wanni naan jettu maal? Dubbachuu jiranii. Eh? Akkamitti kanaan jettati nan jaallattu. Akkamitti kana naan jetta? Ati osoo si jaalatu gurbaa si jamaa jiru. Kalaas itti nan jaalattu. Wallaahi nan jaalattu. Silaa na jaalatte har'aan tana gocha akkanaa kana osoo nan garteemi si hayyamee humna hojii raftan itti hin fakkaatu. Si hayyamee miti. Ammoo kijibaan na waan kana jaaladha malee dirqamaa sitti akka itti nan dalagu sin na jaalanne godhu. akka itti nan jaalanne Akkana waan kana sitti dirqamaa sitti dalagu sin na godhu. Ana irratti Si danaa ta baatu. gurbaa nan jala deemtuun na godhu. Yaa mujaahid rabbii dura dubbiin irraa baasa rabbii. Dubbii takka illee dubbii sirraa hin barbaachisu. Kalaas mujaahid rabbii na jaalattaami. Si jaaladha. Na jaalattaami yoo jaalti qabaatte karaa halaalii ni kana godhadhu. Karaa halaaleenii gurbaa san sii fi isii Duuba gurbaa san isaa gurbaa maal isa jala deemtee maa mataa kana ooguftan. Mataa maal ooguftan? Rabbii jiiqaa maal taate? Rabbii jii miti bar ati isa jala maa deddeemtu ammaa Isa jala deddeemuu miti Anoo yoo maal waan isaan dhiirti deemu qabneen jira. qabamu maal? Guyyaa sana akkas jeenitti irraa ofeetti san booda achiu deema achitti hin deebini. Gurbaa sana erga guyyaan akkas jeenitiin musaaf takkaa ol garree hin beeku. Wal garuu miti wal dubbisu jirtanii jante Ni kijiban, ni kijiban, baran dubbii namaa hojii haasoo jirtan dubbii namaa wanni fuutee. isin dalagu jirtan guutuun akka nu jirtu amma wooma siin jee naa goota moo naan goota. Mujaahid rabbii ji yoo Rabbii- jaalatti qabaattee ati silaa kan naan Atoo osoo jaalaltii qabaatte isa hin jalan deemtu. Mujaahid Isa jalan rabbii deemtu. jedhamanii haa maal taate? Isa jalan deemtu waan si godhu. Waan si jee godhi. Ee waan si godhu amma. Loksoma. Rabbii keetti amanii yaa mujaahid. Rabbii keetti amanii atoo rabbii keetti amanii. Ati osoo rabbii keetti amatte isa kan jalan deemtu. Harkaan nan tuqin waan si godhu. Harkaan qubaan nan tuqin dubbii Ati sirraan barbaadu. gaddeemi. Ati haraamna dalagu. Dubbii sirraan barbaade. Ati kijibaan akkana jaalatu naa galee. Kijibaa miti akkaan ati. Kijibaan malee dhugaan na jaalatu. Ani si kijibaadhee inni sun si dhugaa sitti himaa dhugaa sitti kijibee. Silaa na jaalatu. Isaa dhugaan si jaalatu. La silaa na jaalattee darraan kan akka naan jettu mujaahid rabbii keetti amanii maal ta'e? Rabbii keetti amanii ati maa rabbitti amanii? Ati rabbi hin beektu. Rabbi ati hin beekne kan hin ta'u sun maal? Eessarra inni? Maal jechuun? Amma waan si jee godhu. Waan isin jee godhi miti. Waan isin jee godhi. Ati na jaalatu. Takka as jeeseetuma duutummaan ta'e mana kana keessaa barbaadi waan isin jee godhu. Waan isin jee godhi miti. Ammaa kana waan isin jee godhu. Dafii ol ka'e hojii firaas. Huccuu firaasi. Eh, ol ka'i. Mujaahid rabbii na jaalattu. Ol ka'i jaalalti teenya kana jaalala. Mujaahid soomana rabbii keetti. Soomana beeku hin soomanne. Soomana guyyaa sanii kana soomana kanaa hin soomanne. Hin soomanne. Soomana guyyaa sanii takkaa soomanne. Silaa soomana ta'uu baatee waan akkamitti haraam sitti dalagee naan jettu. Haraamiin si dalagaa akkaan haraam si dalagu siin na godhe. Siin na godhe. Yaa mujaahid rabbii. Akkaan haraam si dalagu siin na Mujaahid wal godhe. jaalannaa siin Wal jaalannaa. jaalachuuf maal laal. Ati Kana booda kalaas dubbisuu nan hin jaalattu naa galee jira bara narra booda gartee maqaa kan keessin kaasu maqaa kee. Maqaa kan keena maqaa akkana jechuudha gaa maal jechuudha? Dhibaachisaa inni. Maal laa ayilii kana akkuma warra diis wayita isa deddeebisee akkuma qabdi wayita akkuma qabdu dhiboochaa ol ka'e mala Na dhiisi. ol ka'e siin jeeban. Wayi nan dhayini na dhiisi. Hottu ol deemu Na dhiisi. ol deemu ol deemu os afaan koo qabad cal jeeban afaan Yaa rabbii jiyaa bara. rabbii diimti ciisisin jeeran. Maqaa Ati amma ciiftamoo ciiftu mataan ol gusin qaba. Mujaahid wallahi nan jaalatoti. Akka ati nan jaalanne irra arra naa galee jira kalaas. Akka ati nan jaalanne arra naa galee Ee, nan atu jaalanne. akka ati nan jaalanne anis gaafa gurbaa sanii hojii deemtu naa gale. Yaa mujaahid keenya rabbii jee. Ati yoonii fi akka jaalatti illee ta'uu baatte akka obboleettii teetiin na laali rabbii keessa. Akka obboleettii teetitti. Ati ka soomana soomanaa Obboleettii obboleettii. Ati bar na gartee miti kiristaana jaamta malee. Kiristaan akkaan kiristaana ta'es siif gurbaa kana kana godhe. Yaa mujaahid. Ammaan sin jedhamu. Yaa mujaahid. Waan isin jedhu godhe. Nama alaan eegu jira. Waan naman beeku. Namaa tolaan eegu jira. Namaaf jinni irra hin dalagu. Niin dhufa yaa mujaahid nama alaan eegu jira. Waay yaa rabbii. Waay mujaahid. Mujaahid rabbii waay maatii na qabitta. Waay waay waay. Waay. Osii ciisi jedhe. Mujaahid rabbii keettama. Calji ciisi. Gatta erga. Naamusaan ciisi. Nadiisa. Naamusaan ciisi. Naamusaan ciisi. Mana kana keessaa gadi hin baatu. Naamusaan gadi ciisi. Maali si godhe yaa Gadi mujaahid? ciisi. Waan na gootu ni Maali si beekti. godhe? Waan na gootu ni beekti. Bila kana hunda Urmii tanatti urmii tanatti siif gurbaan sun maqaa na balleessa. Hojii ciisi. Maqaa na balleessanii. Maqaa na balleessitan. Maal si godhe? Maqaa na nyaattan. Namni wal jaalatu jechuun bar wal jaalachuun ni jira akkasuma namni Wal jaalachuun ni jira namni wal jaalate nama tokko jaalate tokkicha san jaalate. Suma Malee jaalatu gamaa gamana deemu nama duraan na jaalatu qaba. oofiftanii ammaan kana wanni Nama jaalatu qabaa jeenitu itti himee viidiyoo sirriitti ilaallee ilaallee. Ilaalla sirriitti. Siif isa hojii argama malee viidiyoo sirriitti ilaalla. Yaa mujaahid rabbii jira dhiisi kaa. Amma ciisi. Yaa mujaahid akkamti kan naan jette yaa mujaahid. Ciisi. Ciisi. Ee ciisi. Maaliin godhu kun ciisi nan dhiisan. Ciisi ciisi. Mujaahid rabbii jira yaa mujaahid. Waay maatii jala akkamitti. Osii. Waay waay maatii. Nanti ol keenya. Hin jaalladheessu. Ol keessa jee. Hai ciisi. Yaa mujaahid rabbii. Afaan kee ol Yaa qabu. mujaahid. Calji. Wayitee ishee deddeebisee akkuma qabdu. Ani quba qaba yaa mujaahid maal taate yaa. Kalaas. Rabbii keetti amane. Rabbii keetti amanii ati maal rabbitti namanii? Firaanki firaanki. Firaanki godhee jira. Kaameeraa kana isii quba qabdu. Oromoo teenya baay'ee isii godhee. Igarte jechuudha. Ol ka'e lafa. Baay'ee. Aha. Biraanki garaa jira biraanki waan jira. Firaanki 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 boy. Nadis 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 biraanki nama godha nadis Wakata wakata. nadis. Namni akka naannoo biraanki. Isin hin boyne osoo. Firaanki si godhe firaanki dha firaanki. Nadis nadis biraanki. Wakata firaanki firaanki. Osos hin boyne. Biraanki jinni hin beeku. Firaanki.